Dhugaa har'a abdiisan wajjin buna daffanneeti deemii viidiyoo waraabaan jedheen in deemuu wajjin viidiyoo waraabnaa naan jedhe oskiti naan jedhala in dubbatinii naan jedhala yoona nan dubbadha jedhe in dubbatinii naan jedhe dhugaa waaqayyoo jechuudha kolfaanan du'e ashamaa akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo waan atti masbaanatti susan jedhe buna dhugnaan jedhaan buna dhuguu jedhe ushidnaan jedhe naan lola mee namni akka koo daa'imtu sin dhibdu jirti yookiin immoo daa'ima guddistanii wajjin taphachuu jaalattanii akkasuma amma viidiyoo waraabana biraa deemin jedhaan ushidhii hojii waraabnaa naan jedhaa bar hojii waraabnaa ushidnaan jedhe abbaata siimoon jedheen immoo inni mini ushidhii naan jedhe inna akkasitti kunoo makaraa na godhaa jira jechuudha. Inna ijoolleen yaa xiqqoo yoo nama jaalatte ijoolleen isaanii baay'ee si wajjin taphachuu barbaadu beektanii akkasuma abdiisan ka ani fi inni yoo wal biraa hin deemnu yeroo baay'ee yeroo tokko biraa deemee fa'aa kushiinaa dhaqee viidiyoo waraaba amma odoo viidiyoo waraaba jedhee anumaa jedhu didee fiigichaan televezyiinii biraa dhufe jechuudha moobaayilii isaa lafa godhee amma achumaa sitti na rabbashe jechuudha buna immoo na dhuga naan jedhe bunni nama guban jedhee ati kan nama gubu hojjettee naan jedhee eeyyin jedhee obboleessi immoo buna nama qorraa san hojjeta inni innaa isa qorraa hojjete inni naan jedhe eeyyin ani an hojjedhe inni qorraa hojjetaan jedhe kana eenyutu hojjete bunan jedhee burtukaantu hojjete naan jedha burtukaanuma naan jedha inna ani dhuguu kana na gubaa naan jedhe na guba kun dhuguu naan jedhe achumaan immoo bakka adeemkaa viidiyoo waraabaan jedhe hin deemu si biraayyuu si wajjin viidiyoo waraabaa naan jedhe mee akka koo daa'imti si rakkisti dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko na rakkisa garuu nan jaaladha innis na jaalata na biraa deemuu hin barbaadu jechuudha. Na biraa deemuu sirumaan barbaadu jechuudha daqiiquma takkaaf na biraa deemuu barbaadu dhugaa dubbachuuf jechuudha hedduu na jaalata anillee hedduun isa jaaladha yaa namni akka koo garuu daa'ima sin jaalattu hundumtuyyuu namni daa'ima jibbuu hin jira jedhee yaadu garuu daa'ima namaa sin jira malee kan ofiis keessattuu kan jibbuu hin jiru ani hin beeku kana baay'ee garaana nyaata waan ofii kiyyaa guddiseefis jechuudha hedduu takka garaana nyaata dhugaa waaqayyoo hedduu takka garaana nyaata sanuu amma immoo waan biraa galuu ga'ee fi baqa maal jedhee isinitti taa'imu baqa baay'ee garaana nyaatte jechuudha na baqa yeroo viidiyoo waraaba jedhinaa sarmu ani immoo inni akka keessa seenu barbaadu jechuudha garuu jara sodaafis osoo hin taane jarri hin beeku akkan viidiyoo yuutuubillee wajjin hojjedhu viidiyoo waan as jechuudha tokko keessa jira garuu ani hin barbaanne malee jechuudha mucaa yeroo baay'ee na biraa hin dhabamu yoo nam viidiyoo hojjedha jedhee na rakkisaa jechuudha amma buna buufadha jedhee tan kun makaruma na godha bar makarumaa sin jedha inaasa inaan jedhama inaasa inii tsajjedhiitii afaan qabadhu ta'a inaan jechaarana afaan na qabe ween dubbatinii naan jedha bar waan takkan dubbatinaa jedhala agartanii meekkatti daa'imtu sin rakkisti akkasitti daa'ima wajjin taphattu garuu dubbir godhee na qabe bara afaan usheenaan jechaara bar usheenaan jechaara garte usheenaan jedha akka viidiyoo waraabus ni arga jechuudha viidiyoo akka waraabus ni arga usheenaan jedha baqa ushedhii naasa'inii naan jedha akka naasuun na qabe jechuudha gartanii amma sagalee zeesanii irraa hin balleeche kan naasusiisuu dide waan ta'eef irraa balleeche ofii yammartaa saare jechuudha inaseenaan jedha karaa na godhe akkasitti daa'imti immoo beektanii daa'imta rabaa jechuudha yeroo takkatti si jaalatte baqa si jaalatte baqa yeroo hundumaa jechuudha si jaalatte amma maalan jedha deemee warra kee bira rafii mee maal baqa hin jedha irra funaan jedha baala isaa irraa rafeedha amma jarri rafee anaaf isa bichaa ta'a namni hunduu rafanii jiru anumaaf isa bichaadha kan jiru jechuudha hundi isaanii rafanii jiru anumaaf isa taa'ee buna dhuga jechuudha innaa ta'ee buna dhunaa shuma jennee buna daffannee jechuudha maal isin jechuu barbaade jettanii bakka daa'imta rabaa yoo ati jaalatte isiinis jaalatti akkasuma maatiin bira jirtanis yoo daa'ima isaanii jaalattani isaanillee isin jaalatu jechuudha kanaaf maatii bakka daa'ima namaa bakka daa'ima walumaa galatti jaaladha daa'imti shaggiidha jechuudha anuma dhugaa dubbachuudhaaf nas dhibuu nas dha'uu nas waan godhu daa'ima kana baay'een jaaladha jechuudha maaliif sanuu natu guddisee sanuu daa'ima haadha hin qabne waan ta'eef natu guddisee baay'ee garaana nyaata jechuudha sinii galee yoo loleenis immoo hin beeka beektanii
yoo loleen illee hin beekaa jechuudha. Yoo loleenis hin beekaa ushuma jedhan dubbatu jechuudha. Isin galee maaliif oduu waan ta'e ta'eyyuu osoonuma akkuma carraayyuu ta'ee waan ofii kiyyaa yookiin waan balleessee loleen ta'e hin himatu jechuudha. Maaliif beektanii ana akkuma haadhatti ilaala waan ta'eef na hin himatu. Garuu ijoollee jechuudha obboleewwan yoo lolaniin illee yoo dhaan illee ila sekendumatti abbaa biraan ga'ee hima jechuudha. Daqiiqaa takkan turu. Abbaatti mata jechuudha. Daqiiqaa takkas hin jedhe daqiiqaa takkan turu dhugaa waaqayyo. Anna ajaa'ibanii sadde ana maana himuu dideen jedha. Ana garuu nan himatu. Haadha na si'a ta'ee ani hin beeku nan himatu ana. Gini ijoolleen obboleewwan rukunnaan yookiin rukutaa yookiin lolanii taanani. Ittuma himata abbaan dhumnaan jechuudha. Takka jalan darbu waan obboleewwan dhaan jechuudha. Jalan darbu na rukutan jedhaa yookiin as na rukutan yookiin mataa qabanii na harkisan jedhaani kana na rukutan jedhaan bakka dhaqeeti mata hunda isaaniitu maqaa itti jechuudha. Ani garuu waan fi'ee loluu dhiisee osoo rukutee illee ni himatu jechuudha. Maal akka ta'e hin beeku dhugaa rabbii.